ነሽ? እንዴት ነሽ? እኔ በጣም ደህና ነኝ። እኔ አማርኛ አልችልም። እኔ አማርኛ አልችልም። ለዚህ ነው እኔ አንቺን Ijaareef. Okay? Isiinuu baatii 2 keessan teenye. Isiinuun ijaarinii naan jette turte, an du'uun koo nafuu naan jetti. Si galee isiin beekatteeti du'uusi. Maakii wallaahi laazim. Gizee amma immoo isiin Takkaa duutu duba dubbii tana interview irratti illee hin dubbanneemi. Dubbadhee ndee, aslii bira galee dubbadheera bara. Wallaahi anchi goobaziidhaan amma dhagee mana jaaruu keetiif wallaahi hin dhageenye ture. Andee, aslii biratti dubbadhee, viidiyoon deddeemaa ture kanaan dura, viidiyoo irratti dubbadhee, haadha koo mana sii bakka na jalaa diigamaa jira, karaan irra ba'aa jira innaan, asliin bakka rakkoo hin qabu jedhee, ijoolleen mana isaallee waadaanaa seenanii, warri waadaanaa seenanillee hadhallee gaafa galtee si ergina naan jedhaniiru. Garuu immoo ani wallaahi dura rakkoo hin qabu, ani amman karadhu an maakii isa dhugaa dubbachuudhaaf hin barbaadu. An birrii nama tokko yoo asliin tikkeettii naa kutee, birrii hanga Jimmaa na geessu nan qaba, namni tokko tokko sin gargaara jedheera. Nama fuuldureen dhaabbadhu dhufe si galee, garuutu immoo akka nama tokkotti wallaahi maakii galuun birrii dhabuun waan takka nan dhibu. Si galee, namni takka umrii fixatee gala maakii biyya kanatti, ilmoo hin qabu, birrii baankii hin qabu, jaarsa hin qabu, yeroon galu haadha hin qabu, abbaan koo hin jiru, obboleessi koo biyya hin jiru. Si galee, baqa natti dhagahama, akka ilmoo namaatti wanni natti dhagahamu sana gaafan galee hiriyaa ummaatiyyaa argee, gaafan galee firoota si argee, garaan na bada. Si galee, sanuman na guba'an. Wallaahi amma faa mubee gaafadhu, mubeen naa fixaa jira, bakka na dideennaan mubeetu keessa galee anas si fixa jedhee naa fixaa jira. Amma wallaahi ji'a tokkoon fixu'an biyya kanatti, garuu immoo gaafan galu ani namni takka nan gargaariin, an gargaarsa nama tokkoon barbaadu maakiyyee, garuu akka nama tokkootti an boohuu dhiiseera miidiyaarra hin boo'an. Maaliif yoon boo'es namni naa beeku hin jiru, yoon boo'es bu'aa nan fidu hin jiru, mataa koo na dhukkubu malee, view namaa sabassabu malee. Si galee? Inna yeroo galtu ati mee amma yoo galte haati kee jirti, rabbi umrii si haa dheeressu, abbaan kee jira, umrii siif haa dheeressu, ni gammadda, waa hundaan gammadda. Ani immoo waa hunda dhabduudhaan wannin akkana kolfee ijoollee biyya arabaa sanaanis kanaanis jiraa wajjin kolfee taphadhu, sammuu koo relax gochuuf. Obboleessi koo akka namaatti viidiyoonaan hin haasa'u, calliinaan hin haasa'u, si yaade yoon jedhee fayyaadha jedhee naa ergaa, yoon "I love you", sin jaalladha jedhee akka namaatti naan deebisu. Si galee, an gubaa hedduu bara obboleessa yeroo obboleessi isii Irooppii kana jira, garuu bakka qoy obboleessi kan keessuun fatiyyee dhiifama ni dhukkubaan isaa. Inni dhukkubu, garuu harka nama namni itti hojjechiisee. Kanaan dura booheen ture TikTokii irra, birriin barbaadu, garuu obboleessa kooti du'aa godhaa jedhee, harka namaatutti jira jedhan. Si galee, gizee tokko tokko haati koo hin duune naan jedha. Si galee, haati koo hin duune, jirti, na dhoksaa jirta jedha. Gizee takka takka footoo siinaa ergeedha maakii. Wallaahi wallaahi laaziim taa'ee footoo siinaa ergeedha. Gizee tokko tokko immoo na dhukkubee silkii keessaan deemin naan jedha. Gizee takka takka qabrii na agarsiisi naan jedha. An biyyan jiru. An biyyan jiru maamushee. Laa eegaa, qalbiin isaa sirrii miti, namaa waatti godhe jechuu fedheeti. Waatti godhaniiru, ammas egaa biyya faranjiitti guddate. Si galee, bakka jaalaluma naan qabu, nan jaallatu bakka. No, an akka kiyyatti garuu sirrii natti hin fakkaatu. Laa maaliif jennaan ati xiqqoodha moo guddoodha isa isaaf? Anaa guddoodha. Xiqqoodha misila amma laa biyya faranjii jiraatee, biyya faranjii jiraa ni silaa dalagaas dalagee waa hedduu bicha waa hedduu wal qabattanii wal jijjiiruu dandeessan ni beektaa? Laali kunoo, laali waan inni naan jedhe. አሰላሙ አለይኩም ፈቲያ፣ አንቺ እንዴት ነሽ? እንዴት ነሽ? እኔ በጣም ደህና ነኝ። እኔ አማርኛ አልችልም። እኔ አማርኛ አልችልም። ለዚህ ነው እኔ አንቺን መደወል አልችልም። አንቺ ጻፊልኝ። አንቺ በእንግሊዝኛ ጻፊልኝ። አንቺ ያለው ያን ፎቶ አለሽ? አንቺ ያለው ያን ፎቶ ካለሽ ላኪልኝ። እሺ። Kunoo yaalawiyyaan footoo laakiilliin jedhee footoo ummatiyyaa ergeef. Si galee, ammas deebi'een gadda maallaan jedha, naa ergi asiin ergineen jedheen, wallaahi ittan boohaa bar. Qalbiin isaa sirrii hin jiru. Si galee, maaliifi namni nama Maal jetteeni? ብቻዬን እያለቀስኩ ነው። ናፍቀኸኛል፣ በቃ ትናፍቀኛለህ። ያለኝ በዚህ ምድር ላይ አንተ ብቻ ነህ። እየናፈቀኝ ነው። አውራኝ፣ እኔ እህቴ ነኝ። ናፍቀኸኛል፣ በቃ ናፍቀኸኛል። እባክህ ማሙሼ አርግቴ? እባክህ የኔ። ፈቲያ፣ አንቺ እንዴት ነሽ? Akkana laal. አንቺ Qoy barrii baneen dhufaa. Miskiina wallaahi. Maaltu isin kobolsa wallaahi na fakkaata qalbiin mucaa obboleessaa qalbiin isaa sirriin jirtu natti fakkaata. Footoo haadha duutee faa gaafata amma harki haatee erga duutee waggaa meeqa? Abbaan qabdu haadhan qabdu obboleessi isiillee hunoo akkana wallaahi gis takka takka garaa na nyaatti bara. Okay, dhiisi ishii rakkoo hin qabu. እና ani hin boo'u amma maaliif seete boo'ee fixadheera akka kanatti boo'ee illee maaliif boossee naan hin jedhu maal taatee indee Inni moo ee maal taatee boossee illee naan hin jedhu በቃ inni amma akka duute hin beeku. Duuteen beeka bar gaafa duutuyyuu anatu maradhu mubeenumaa gaafa sana isatu qaddamee dawwalee daareektii dawwalee ana guyyaan duuteetti sin jaalladha an siif jira jedhee cufate guyyaa sanadha. Siif jira anas si jira siin duuteetti jedhee narratti cufatee ka'ee baqa yeroo dheeraa naan hin haasa'u na dide boohee boohee maraadhee maraadhee boodarra immoo dhukkubsate. Si galee baxaamii dhukkubsatee as miidiyaa irrayyuu boohan ture. Si galee atuman boohuu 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 ji'a 2 guutuu na jalaa badee maraadhee aqlii dhabee kazzaan guyyaa tokko naa bilbile ba'allaan jedheen rabbuma yoo sodaatte ana nan jaallatiniin jedheen jira naan jedhin jedheen baqa maaliif anaaf amaanaadha si galee haati koo akka duutu waan beektuuf yeroo sanatti waan isii waggaa 10 kaansarii dhukkubsattee jirtuuf maal naan jettee gizee hunda amaanaa na kennatti. Atitu aqlii qabaa ati guddoodha isarraa akka ilmoo keetti ilaali barbaadi yoo inni sin barbaanne illee jetti si galee garuu inni guyyaa takka akka namatti an wallaahi wanni as dhufee kolfuu dur maakii nan bu'aa bar miidiyaarra hin beektamti amma garuu keessattan bu'aa baqa boohee fixadhee diddibadheen dhufa akka nama nagaatti ijoollee biyya arabaa qabaaxaree sana saasa'ee kana saasa'een wajjin kolfa gammachuu qabaadheetii miti. Wallaahi maaliif yeroon as dhufee ijoollee biyya arabaa kolfee jarris I love you naan jedhanii sin jaalladha naan jedhanu istirasiin na gadhiisaa deema. Si galee? Baqa amma maaliin dadhabee boohuudhuman dadhabe baqa. Indee ijoollummaa kootii kaasee hangan dulloomee hanga kana ga'utti boohee boohee Duuba amma baqa fadiyee booda inni dhiisilaa dhukkuba darbe. dhaggeeffadhu. Akkas ijoo amma obboleessa keetii hojii akkamii wal agartan? Amma akkana naan jedhe egaa yoo dhugaa ta'e akka intini naa ergeera nan galaa jedhe qabrii laalu malee jedhaara si galee gali ati yoom galta dura galtu malee naan jedhe eengadda immoo maal naan jedhe ingiliffaan naa barreesse jedheeni nama ingiliffa barreessuun dubbisiisaan ture. Anaa jettee hin galinii duraanii galii galitii waraqata naa baasi ati waraqata naa baastu malee hin galu jedhe. Eengadda immoo anaa jettee maaliif galtaa jedhe amma immoo kaleessa maal naan jedhe gali ka dafii galiti qabriin laalaa qabrii haadha kootii ilaaluun barbaada galii atis galiti wal arginaa naan jedha. Si galee innaa amma baqqaan immoo baqqaa hin gadda boohee mubaarakiitti madheennaan mubeen baqqaa rakkoon qabu birriidhaan si fixnee galta naan jedhee inshaallah amma iidii waan ta'eef samoona kana cufaadha. Yoo kamisa intiniin baname UN'n yookiis mugammaan baname ni dhumata guyyaa lamatti nan fixadha galee waraqata lidat kaardii nama nuu baasu hin qabu si galee nama isaa baasee ergu hin qabu ani. Deemee lidat kaardii isaa ergee kazzaan immoo waraqata baafatee Itoophiyaa dhufee wal agarree deebi'ee deema. Yoos malee ani hin fayyu jedhe bakka. Inni ijoollummaa isaatiin achi deeme. Karaa bishaaniitiin deeme. Amma waggaa 18 guutaara ji'a 2 tofee waggaa 18 guutuudhaaf biyya sana Jarmanii. Bishaanii miti. Bishaaniitiin deeme. No no no. Adaadaa qaba okay. Maakiyaan firan qaba bar fira qaqqabanu qaba garuu baqa nuuf fadhanu duruma dura nuuf fadhanu adaadaa isaaf fudhatte. Akka guddifachaatti fudhattee an yeroo sana nan dide haadha koo qobaa jirteedhe. Akka guddifachaatti fudhattee kaatee isatti fayyadamuu jennaan ani haadha koon gargaara haadha kootiifan akkana godha akkana godha jedhee inni harkaa badee Xaaliyaanii deeme dura. Xaaliyaanii irraa badee kara Jarman galee faranjiin fudhattee Jarman deemtee kaambii keessa galchanii. Kaambiitti guddate. Oromoon beekuu, Amaaran beekuu, Ingiliffa dubbadhu naan jedhaanaan. Si galee ani immoo Ingiliffa dubbachuu hin danda'u. Baqa irraanfateera mucaan. Faranjii bira amma adaadaa biratti osoo hin ta'in faranjii guddifate jechuudha. Faranjii guddifatee, faranjii guddisteen ijoollummaadhaan deeme. Okay. Ayii wallahi rabbii walitti isin haa fide yaa Fatiyaa. Yaa bakka si galee sanuma bakka anna namni gizee diddibatee as taa'u namni nama nagaa se'a. Durillee booheen Oromootti madha. Yoo ni madhes bu'aan qabu si galee hin gaddana gargaaraa jennaan akkana godhani anatu beekaa. Alhamdulillahi rabbil alamin namoonni Inni na hin beekan. hojjetu inni silaa nama hojjetee si gargaaruu miti obboleessi kee. Wallaahi eeggadda nan gaafadheen hojii qabdaa. Birrii qabdaa Itoophiyaa yoo galtee maammushee. An waggaa 11 Kaayiroo taa'ee takkaa birriin qabu si galeen jedheen ani erga haati koo duutee dalagaa dalagee hin beeku asumarraa waa geemii taphadhee namni tokko tokko keessaan na gargaareen jiraadha. Maaliin gallee waliin rakkanna moo galtee hafuuf deemtaa jennaan no ani birriin qaba jedhee birriin deemee ittiin deebi'u nan qaba siifis nan erga garuu immoo intini hojiin jammare jedhe maal jammarte naan ampulaansiin oofaa naan jedhe ammoo ishee ampulaansii of taa'e ishi baqa hojiis nan hojjedha barumsas nan baradha na anaaf hin sodaatinii naan jedhe si galee akkasi gaa. እና si galee inshaallah ani homa rakkoon takka natti hin mul'atu an biyya galee isaa waraqata baasuudha malee wanti tokko sammuu koo na nyaatu maal seete si galee namni akka tokko akka nama tokkootti si galee biyyatti atu nama tokko qabaattee nama si gammachiisu wayii qabaattee haati kee koo yoo harka qullaa galte si jaallatti si tankabakkabdi beela yoo jette si gurshiti maakii rakkadhe yoo jette rakkoo keetii waliin.